haasofnu meeluko daa'ima akka godhannu barbaada. Maaliif? Jechuun maal sirfachiisa? Daa'ima godhanne maal rakkina qaba? Armee nuti namoota kana kunuunsuuf dirqaman qabna. Sanarraa mucaan kun kan koomiti. Maal waan fedhe ta'e immoo dhiiga keetoo? Ilaalme wanta tokko sittamu. Kana booda jarri kun mana kana naa dhiisanii baataana an mana kana sii gadhiisee deemu. Ani kan hin jedhu. Dhimma jaarsummaa Armee keetti himte? Eeyyee haasofnee turre torban lamaan irraan dhufanaan jettee jirti. Mee gaafa isheen dhufte mari'anna. Ati ammas jaarsummaa dura kennaa waliin bartu jechuudha? Itti meen jira miti ani obboleettii kee waliin kan wal baru eegan jaarsummaa ergeen booda. Attam maal taate intala ko? Naamil kaayar jiraarraa. Dhugaa jettaa. Ila ani sirti nimne naannoo kanaan dhabduu barbaadadhu sin jedhee galata saba. Yeroo gabaabaatti jaarsi erguun qaba. Dhugaa moo? Akkasii addee? Tole, naa bilbiliitii walaa agarru. Siree keeti? Eeyyam miilu. Sodhaksuu barbaadee miti garuu dhiyooma waan wal barreeffamu callisee malee. Dhugaa? Baba. Diina ofii faana ji'a 4 waggaa 4 namatti ta'a. Ani mana kana kan ijaareef akka tisaanti barrakkanne akka tarka namaan ilaalleef malee diina koo fidde akka mana kana keessa jiraachistuuf jedhee miti. Garuu adaadu siinan amma dubartii biraa waan jaallatees itti fakkaata. Kennu ammayyuu waa'ee isaan irraanfannee ati. Mooneetis taate keetoraan intalli mucaa kooti mana kanaa baatee hin deemtu. Meelu! Nuti hawaasa oomishu keessaa kan baane jijjiirama guddaafis kan onnanne. Kaleessara dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu. Fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne. Jaalalaan walii yaannee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemne kunoo jabaannee har'a geenye. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Meelu! Amma yoo qoricha kana fudhachuun ni sileeti? Daabeera bar amaluma natti ta'etu malee. Meelu! An daa'ima akka godhannu barbaada bar. Anis bar fedhiin koo kanuma firoo. Garuu yeroo mataa keenya qabaannu jedhee. Meelu! Daa'imas qabaannee yeroo mataa keenyaa qabaachuu dandeenya. Maaltu nu dhorka? Sirrii jette. Dhugaadha bareedaa. Amma waadaan hafseen lammaffaa akka qoricha kana fudhanne. Tole. Waadaan hafseen. Tole waadaan siif seena.
Noor. Maal wajjin irraa Nada dhabsiiseera xiqqoo ishee. Buna na jechuu? maal inni fuulli kee? Buna na barbaachiseera baay'ee dadhabeera xiqqoo ishee. Seen. Ati buna kana? Buna kana malee iji keen hojjetu miti? Baay'ee. Waan sun siisirrate? Waan jedhu amma tokko deemee jira. Milaan jirtu moo? Saaboo deemti. Maal inni nagumaa fi Milaalaan hojii ishee irratti qoosaan beektu. Eeyyan barnoota konkolaachisummaa barachuudhaaf ganama baatee saaboo deemuu ni dhufti. Akkasii? Agayoonaa yoo konkolaachisummaa hin qabdu? Eeyyaadin isheen nama cimtuu waan taateef daftee itti barti. Sirrii jette sirrii. Akkuma isheen xumurte konkolaataa bareedduu ishee bitii kenniif. Yaa anis kanuma yaade hojii isheedhaafis baay'ee waan ishee barbaadduuf yeroo hundumaa immoo konkolaachisaa fayyadamuuf. Sure. Sirrii jetteen. Konkolaataa ofii ishee qabattee olii gad deemuu hojiidhaafis akka barbaadde baatee galuudhaaf sana wayyaaf. Hojiin ishees ikkoo siifan bilbilte. Har'a laagina qofaan hin suufi gaa. Homaa gochuun nan qabu. Haa ta'u haasofsiisi. Guyyaa gaarii. Ayyee. Hello. Laaqana wajjin nyaannu sin affeera. Tole sin eega. Nagaan naa ture bareedaa ko. Ciao.
Akkam oolte? Jirra. Akkan si qonxooxuun barbaadda? Lammata baabbaa jettee akkana waa. Baabbaa kee immoo armee kee gaafadhu si taa'imtu. Sinan maal jechaa jirta? Sammuu daa'imaatiif of hin eeggattu akeekkachuu qabda. Hello. Merre sajra. Suuta kaannu nuuf maal taate? Moonet taa'isiin barbaada. Maal sitti fakkaate? Armeen yeroo darbe hojii siif argitee jirti. Hojichis hojjechaa maallaqa kanaan immoo ofii keefis mucaa keefis waan barbaadde ittiin godhadhu. Please Moonet jireenya koo keessaa ba'a. Ani meesina akka hiriyoota kootii kanan hin gammanneef baradhee iddoo guddaarra kanan hin ga'een jiruuf sababa eenyutti fakkaata? Sababa kee gantummaa keeti. Gonkumaa miti kun sababa mataa keeti. Yoomiyyuu nu raanfatee. Dhufuun isaa Qaama eega ta'e miti eega dhufnee bilbiliif kaa dhufuuti. Isaa arguuf hin dhufe miti ani isaa arguuf baay'ee ariifadheera. Hello. Bona. Dhufneerra. As dhufneerra balbalarra taa'u jirra. Kootu. Tole bona tole. Hin dhufa jedhe. Akkan hin jedhu ati. Riyaa qabaa laata gaafattee ta'i. Maali riyaa maal jettaati maariifatta. Waa'ee riyaa dhaguyya matakkaan arganii nama gaafatanii. Maal rakkina qaba? Riyaa qabdaa'ii asii dhuftee nama argitu qabdaa itti yoo gaafatte maal rakkina qaba? Awwi akka kana nu yaadu. Akkasumaan akkan namaan eegaa. Akkasiin jedhamu. Dhimma kana dafee adda baafadhuutii natti mi'aa. Hin ariifatinii suuta waan adda baafnu kun hiriyaa takkatti miti 70 haa qabaatu. Maal taate? Baakee jettee. Mo'annaan. Ati amma kaawwanteen na tabiraa taate jedhaa jirtu tabiraa guyyaa takkaan jaalalli na qaba jechuun deemta. Inni illee haa ta'u mee abbaan konkolaataa eenyudha? Maaf laata? Abbaan konkolaataa hiriyaa keenya. Hiriyaa keessa qaba. Hiriyaa anatuummaa walitti sibiilaa maal rakkata? Anatu walitti barsiisaa konkolaataa akkasiin irraa fuutee fi walitti fiddaa jechuudha. Akkasiin kireessitaaf jechuudha. Maaliif achirratti illee qilleensa qabna kaa konkolaataa irratti illee qilleensa qabna maal taate? Deemee abbaa warraa koolatti akka dhiibbaan finneefidha. Amma abbaa warraa faadha warraa taata jechuudha. Ariifate. Osoma ijoollee argin. Wantan siin intala eessuma kiyyaa ta'uu kan kee dogongoraan illee afaanii akkasiin baala. Isaan dubbatu. Isaan dubbatu. Inni rakkinaan qaba. Har'as waan meeqa hojjechu maaluma ta'a waaqayyo cubbuuma kee kana ilaalee abidduma mataa keetti naqee yoo si ajjeese. Maalis godheen waan as godhe natti hime si jaallachuu koo siif amanamuu koo sirratti dhiira biraa beekuu baachuu kooti kun yakkadhaa kun natti hime. Waan tokko sitti himu ani amma waa'ee isaa haasa'uuf irra hin jiru. Garuu wanta tokkoon sitti himu an ofii koo keessaa siinsi baaseera.
jireenya koo keessatti iddoo kan qabu meelaalaaf meelaalaa qofa. Isheef jettee tika cubbuu amma kana kan ga'u kan irratti raawwateef. Giifti ani sirratti cubbuu tokko iyyuu raawwanne. Meelaalaa jechuun yeroo anaan nagattee akka qoodaatti na cabsitee deemte nama lafaa kaastee na suphiteedha. Dhugaa jettaayi. Eessa jirti ree isheen? Isheenatti onnee koo fayyiste itti maraattu kun eessa jirti? Har'a kamitti si gantee deemte? Kana sarmeessi toleessitee jirti jechuudha. Harmee irraa waan dhageen qabu waan hunduma isaayyuu bira ga'een jira. Waan hunduma isaayyuu beeka. Mee akkam fayyadamu ta'u. Mee akkam suutu. Gaafuma sana yoo sitti agarsiise Laa yaa jechuudha amma dhufee bindee dhufee mee akkamitti simattaa? Dhungoolee nageen illee wal ka'uu laata? Irree wayyaa wal ka'ee ol ka'uu wayyaa nama simatu ol ka'uu wayyaa ol ka'uu qofaa miti iddoo dhungattus maal illee adda baaftee tumaan ammoo beekuu dhungadaa? ila dhungoota suutaatti dhungoo mara dhungoontaan dhungoo gabaabduun hin jirtiifi akkas. Nagame, fayyaadha. Akkam? Nagame. Rakkoon qabu. Eeyyee tursiisteetta daqiiqaa 25 ol. Hawwi. Rakkoon qabu. Daqiiqaa 25 miti. Sa'a tokko yoo taate taa'ee seenna. Dhiise waaqoo dhugaa ishiiti. Nuti miira keenya ifaan oo dubbanne nutti hin tolu malee dubbii keenya irratti iftoomina kee baay'een jaaladha. Bitte. Ila laalika. Iftoomina kee jaaladhee jette. Jecha tokko hambifteerta irraa. Waan hambisee qabu waaqoo. Jecha tokko irraa hambifteerta. Suutaan beekne. Suuta deemta. Ila hawwi. Mucaan hiriyyaa kiyyaa kasirri jaaladhu ka diqqeen irraa waliin guddannee waa hedduu waliin dabarsinee jedheeti si hime Boonaa jedhama. Isiin ammoo Boonaa hawwii jedhamti akka dhiiraatti taate hiriyyaa sirri jaaladha. Ta garaa maraa itti madhu. Ta waa maraa iyyuu beektu. Ta dhiira caaltu jechuun hin danda'amu. Akkuma natti hin jettan arga. Hawwii. Egaa nama akkasii waliin dabarsinee. Ilaa wantoota akkasitti kanas ta'e sanas meelaalaa wajjin of qixxeessuun barbaadi. Ammas irra deebi'een siin jedha meelaalaa of safaruun barbaadi. Ani jireenya koo keessatti kana na gammachiisu meelaalaa fuudhee jireenya wajjin dhaabbachuu qofa. Ilaala saantimaan sitti kenne kana fudhadhuuti. Narraa bahi. Siinan maal odeessita? Si dhagaan jira. Yakkamma kana ga'u dubartii irratti raawwachuun sirriidha? Intala durbaa of jalaa qabda. Mucaa qabda? Daa'ima of jalaa qabda. Bor maal akka taatu hin beektu. Mucaa? Mucaa durbaa manaa qabda. Nageessa yoo ta'e mucaa kootii mana kanaa baate taanaan anis wajjiniin hin baatu. Harmeen talli kun si goyoomsaa jirti ija kee ban ilaali gantuudhaan siin jedha. Iji koo silumaa bananeeraa siin jedha siinan. Ani mucaa kana wajjin hin baatu. Mucaa? Mucaa durbaa manaa qabda. Nageessa yoo ta'e mucaa kootii mana kanaa baate taanaan anis wajjiniin hin baatu. Harmeen talli kun si goyoomsaa jirti ija kee ban ilaali gantuudhaan siin jedha. Iji koo silumaa bananeeraa siin jedha siinan. Ani mucaa kana wajjin hin baatu. Kanaaf waan yeroo dabare dubbanne sanillee waa'ee gasta'uusan maal dubbanne sunillee jira miti. Isallee raawwannee jirra. Lammataan ammoo konkolaataa bareedaa si fakkaatu. Kaati barbaade jette san hawwiin si argitee jirti. Dhugaamoo? Baay'ee galatoomna. Si galateef. Gara fuulduraatti illee wanti si barbaachisu jira yoo ta'e natti Sittin hima. si cinaan jira. Walumaan jirra waan ta'eef. Natti illee himta rakkoo qabu natti illee sitti illee himte. Garuu natti illee himte gaariidha. Anifatti waan dubbannu waan jira waan ta'eef namni agar waliin taphatti mee dubartiin akkuma xiqqoo nama bira teettee nama wajjin taphatti hawwi ati amma deemu. Maaliif laaqana wajjumaan nyaannee adeemtuuti gara hoteelaa deemu? Laaqana yeroo biraa nyaanna. Wayyaare? Laaqana yeroo biraa nyaanna hawwi. Tole waan tokko yoo rakkina qabu yeroo biraa wal argine haasofne nyaachuu waan hin danda'u. Deem. Naaf Wal argine yeroo dhiyootti. Ben. Walii bilbiltan. Ben. Maal jettee taambee kana amansiisti? Sinaan
kan harmeen kee intala ilma kootidha jedhanii amana akkamittiin abbaan intala kootii taate amanuu sitti ulfaate. Siin asitti hima. Jaallattees jibbitees intalli koo abbaa biraan qaba. In shakkita taanaan immoo DNA deemtee qorachiisuu dandeessa. Si galee? Intala kana kan mataa na baasaa arubsi. Sitti meera gara waan singee shine keessan gadi. Siinan taa'inarraa. Laala mana kana si dhiisee ba'a. Siinan taa isin jedheera. Mana kana si dhiisee ba'a. Mana kana siif dhiisee ba'a. Maal haasoftaa? Siinan akkasitti wal tuffachuu fi wal ilaaluutti kaane miti of eeggadhu. Attam walii abboomamuu dadhabne nuyi. Nama baay'ee iftoominaa fi amala ba'eessa qabudha. Silaa yeroo baay'ee waan ati fidee fudhattu. Mee maaltu irraa hir'ate? Dhaaba jettaa, dubbatu jettaa, haasa'isii jettaa, bareedina isii jettaa. Mee maaluma irraa hir'ate? Amma waan kun hir'ate jedhe waan hunduu guutudha. Naa jiraadhu galatoomi waa martinuu hin guutama. Atillee waa baraka guutamti sirraa qaba. Isa gaafa duraa jenne kana amma galmatti haa dhaabnu. Isiin erga deemte nu deemneetiin iddoo biraa iddootti boqannu. Qilleensa bareedaa fudhachaatiin bashannanuu barbaadaadha. Anis baay'ee natti tola. So bakka deemnu silaatuu beekta. Diitti kan keeti, magaalaan kan keeti, waan hunduu kan keeti waan ta'eef. Iddoos fakkaatu anas geessa. Tole, beestaa tole. Ka'e kamee adeemu. Haa kaanu. Eeyyee meeluutti meen jira. Isheen immoo aftaan akka inni dhufuuf ni himti. Amma mana arguutan sardame bara. Guyyaa tokko qofatu si hafe. Intalo maal abbaa kennarra gangalattaanii dadhabee akka daa'imman seete moo qimmii duraa ta'a. Akka maaliitiin kana qonxoxu. Geeftee koo. Oko. Uff tikaatee immoo. Kame. Tadako waan amala keeti. Keetura maaloo maaliif dadhabsiistaa? Maal intala koo maal na dadhabsiiste? Utuman seerumsiisee du'eeyyuu hin qabu. Imaanaayyuu akkam beetti natti dhaga'ama dhugaa. Caaltu ana qofa moo? Sichi ijoollee gofuusistee heerumsiistaan. Sichi jiraattaa? Dhugaa kee jettee hundaafuu baay'ee gammadeen jira. Aniyyuu baay'een gammade. Kanaafuu boriddoo gabaa nageessita wanta na barbaachisu takkaa lamaanan bitadha. Maali caaltu cidha fakkeessiteef? Laaqanuma xiqqoo ishee qopheessiniif iyyuu ga'a. Laaqanni geeramu kottaa. Maal intala kooti yoomuma kana immoo hojjechuutti kaate maal? Sanbata dura akkas sanbata guddaa akka kan ati yoomuu boboqottaa intala koo. Rakkoon qabu maal jechuudha? An uffatan ittiin buleen hin jiran intala koo. Ani maalin jedha gatii kee rabba baasu maleessa. Kana wayyaa amma kana miiccitee laaqana yeroo kan qopheessite. Sa'aatii 12 Mee ta'u Siinaan laaqanaaf hin dhufu har'a. Waanuma magaalaa kana bari nama ajaa'iba bara. Otoo akka baadiyyaati ilmi dhiiraa jaarsa ergee otoo intalan fuudhine hin naqu. Ooma ta'uu baate illee wadaajii dhalaniitu alatti tattabataniitu magan dinqiidhuma waanumti magaalaa kun. Garuu mee caala isa kamii wayyaa? Inni immoo akkuma yeroo isaatitti hundumtuu gaariidha. Isa kana wayyaa miti garuu? Inni immoo akkuma yeroo isaatitti maal godha? Siinan har'a ijoollee riyaa koo wajjin laaqana nyaadhaa jedhe maaluma taa'ee guyyuma sanbataallee nu bira ooleen talako. Waa'ee ijoollee seenaa ta'es. Tole egaa kottaa. Jadi kana kaasika. Na kaasika. Jadi kaa mana baase? Jadi kaa. Harka lama.
Argisi qaba. Saree ko. Kophee sana. Oh, meeluko. Baay'ee bareeda jiru. Wanti nuti qopheetu muree dhufte. Maal tafe? Homma qopheessu qofa. Osoo haasofnu biiloo argiteettaa ganama akkamitti akka isheen gammaddu turte. Baay'ee hawwii akka qabduun beeksisa. Gammadduu ta'uu isheeti wanti guddaan immoo isheeti. Akka kanatti gammaddee arganii hin beeku. Biiloon baay'ee nama malee qabeettiidha. Akka hiriyoota ishee waan arginu qoyyomfamtu. Dhugaadha firooko. Inni manumaadha. Ani gura gaanan ba'a. Anis kanumaaf jedheetan hiriyaa ishee wal baruu barbaade. Akka isheen miidhamtu hin barbaadu. Homaan taatu. Biiloon ofiifuu jabduu waan taateef wanti hamaan isheen qunnamu. Abdiin qaba egaa. Caaltu bira geenyu. Tole, tole. Caal. Yesuus. Oh, bagaimana kan Naftan? Bagaimana kan Naftan? Sina. Melala. Nora, Sal. Oh. Allora, nanti si ilaalama. Kanammoo siin dhandhama dhugaadha. Liqaa yeroo darbe baankii irraa liqeeffattanii mana keessanii haaromsistan sana ani sammuu mana kootii amma ta'e siin gargaaruu barbaade. Naguma akkam bareedaa maaloo. Eessa argatte lookaa kana nama luqqiste rabbiifu. Galatoom. Tole. Isin ga'a. Gabaasa gaariidha. Oodiitarii maaf mallatteesse? Jalqaba ilaali jedhetan. Sinaniin yemmuu ilaalu nama badaa natti hin fakkaatu. Ani garuu jaalladheen hin jira.